Abarro. Ati meeshaa kee hin beekta moo hin beektu? meeshaa kiyya ammayyuu agarsiisaa jedhee baran yoo barbaachisaa ta'e agarsiisu miti hin beekta moo hin beektu? yaa San booda ammallee deebitiniin amma daawwitii yoo jiraate daawwitii keessatti yookiin amma achi deemi kilaasii seenii kan jedhi ilaali ka amma achirra jirtu waan gurraatii tana ilaali cheek wal bira godhi yoo kee ta'e keetti yoo kee ta'uu baate mootuu kana caalu fidanii yoo 15 kaayan mina gabbaante. Ani barang malee tinjau bar dokter, anak malee nama rekayatnya miti. Yo makiya yu tahe yu yo merekayatnya miti ya cuk. Garu akas wolfakesi yo kan mau kasih godung kunu bahaya tak kuna majibisi. Sama itu yo tanah tema juga ulit tim na dokter ile jalan yo tanah tadi lola dia muntan denu yo kamu cek kodi. Aku dagar ulit tim. Wallahi semua duga sinjada. Akan rangka nih, baku makan aja jalan. Dokter asli. Abar sama matu bade apa? Messenger anda boleh je curam deh raga waya nak agar sih. Kunggur aja midima tak. Ama matu bade apa? agarree jechuun subhaanallah edaa teenyaatu isinirra bareedaa laa ilaaha illallah dhiirti biyya tanaa guutuun daabboon isaanii tanuma laala wallah dhiirti biyya tanaa guutuun daabboon isaanii gurraattii tana teenyaatu irra bareedaa wallahi billah mi'a amma tana qibaabaan biratti irra bareedu subhaanallah rabbii isinuu misdaadhaadha mi'a qibaabaan irra bareedu yaa afartoo bar baguma icitii dhiiraa nu gabbaaste wallahi baguma nu gabbaaste hundi isaanii kana makkanaa kana jechuudha dhugaa rabbi akka nama waaqa qabu isin goggodo ganan dhugaa seetanii bar wallahi billah mi'a to gurraattii tana mamma ilaala daaboo dhalaa gurraattii dhugaa daabboon takka gabbaate dhalaan suudii tun guutuun irraa isinirraa naftu jechuudha lelele baga ta'esanis nu gabbaate jechuudha amma silaa kan miidiyaa irratti nu gabbaate kana ajandaa godhanna waan taate kun amma tokko warri miseenjeraas tokko kan makkanaa kana jechuudha wasa kabar hoggaa dhufanii daabboo dhalaa arrabsan isaa waan nafin jechuudha wallah teenyaatu isinirra bareedaa bar teenyu gubbaatanaa ta'umtuudha malee keessisii yoo akkas taate bareedu rantan daabboo dhiiraa agarre osoo daabboo dhalaa inni warra daabboo dhiiraa agarre jechuudha. Barakaatu Oromootii yaakam nagaa jirtan yaashama harka fuudhee baga jiraattan anaa jiraatu jecha maatii kiyya maraanuu galatooma waa hundaafiyyuu iddoon isin jaaladha komentii adda addaa ilaalan ture kanarraa fi wanta mucaa kanarra ofirratti maxxanseedha fi waa tokkoof maalidha innis beekanii wanni isin beekuu qabdan ijoolleen akka isaa baalageedha ijoolleen akka mucaa kanaa afaan hin taane haasoftan Oromoon yoo abaare akka milkaa'u akka argatu yeroo gabaabaa keessatti akka ifatamuuf laalaa jiratan mucaan abdii maalii jedhu sunillee abduu bilisummaa jedhu sunillee gaafuma tokko ammallee kabajaan isaa akkuma mucaa kanaatitti bahutti baha namni Oromoo miidhe namni Oromoo walitti naqe namni Oromoo waan hin taane haasa'e inuma salphata booddeen isaa hin bareedu maaliif hin jedhe beektanii abaariin hiyyeessaa galma geetti abaariin abbaa ijoollee akkas taatee san galma geettee fi jirti har'a mucaan kun harkuma ofiitiin kabajaa ofii gadi baasee fuula sooshaal miidiyaa irratti uummata bira mul'isee amma irraa dubbataa jiranii kuun isaaf dhaabbataa kuun isatti dhaabbata ani isaafis dhaabbachuun dhufne isattis dhaabbachuun dhufne wanni beekuu qabdan garuu namni waan hamaa dalagu hamamatu isa qunnama namni waan gaarii dalagu gaarimatu isa qunnama kanaaf namni qaama mucaa kanaa laaltanii waan ijoolleen arsii akkanaa jettanii ani godina 10 akkan Oromoo hundaa nan jaaladha nan kabaja akkamittiin beeka beektanii akkuma jedhan san Oromummaan sanyiidha hidda dhiiga keenyati Oromoota maraan achirra wal geenya kan jedhamu san agartanii Oromoo naannoo 10 akkanu dhiigumaaf sanyooma sanii walitti dhufna jechuudha kanarraa kan hafe akkuma ilmaan haadha takkaa baateyyuu amala adda addaa qaban san Oromoon naannoo 10 akkanu amala adda addaa qabdi tatuqaa dandeettu jira tatuqaa hin dandeenyetu jira ta'oobsitu jira kan obsinetu jira walumaan beeyna mitiire kanaafi mucaa kana afaan kamiin akka isin mucaa arsii jettanii waamtan hedduu isin taajjabe maaliifuu mucaan kun nama ilma arsii tokko loqoda arsii haasa'u tokko as baasee atiin kun harree akkana hin goone jedhiiti kakadhu rabbiin nagaanaadha kiyyatti nan galchin jedhiiti kakadhumee jedhee dubbate tokko nama kana hoolaa ta'u akkami wallaaltaniitiin
ummata kabajamaa ummata arsee kanaan waamtani dhugaan isin hima nama jireenya isaatuyyuu haala nama jireenya isaatu akka itti oofatu hin beekne ummata kabajamaa jaalatamaa ummata namuu fakkeenya isarraa fudhatee deemu kana maqaa mucaa kanaatiin waamta raajiin ati ta'an garuu jechuudha akka ilaalcha kiyyaatitti yooni jechoota kana keessatti gongores naaf kolchaan isiniin jedha kanarraa kan hafe yaa ijoollee fuula sooshaal miidiyaa kanarra deemtaniitiin waan tokko dubbattan waan qaamni keessan hayyame fedhii qaamni keessan barbaadu Afarso bakka isa yeroo ga'eef yeroo waa takka ta'e malee hundinumaa dhaabataa oona wanni akka mukaa. Okay. Ati agartee meeshaa mudur karafu agartee sinyerta. Wallahi meeshaa afarsoo dammoo akkasi jennaan wallahi karafee agas dheerate agas ga'e jechuudha. Osoo ka'ee isi wala. Enggak benar di la ilaha illallah. Hanti maa meeshaan nama kamiitu bara afarsoo bakka isa yeroo ga'eef yeroo waa takka ta'e malee hundinumaa dhaabataa oona. Afarsoo kolkolee hudduu udaanii. Mee maalumaaf hudduu gurraachi isa nama mul'iftee maqaa dhiiraa balleessita rabbii kee sodaadhuuti shamarran adaa hudduun deessan akkana gurraachoo ittiin nuun jedhaa jirti. Sunuu meeshaan isaa hagatan dhugaa isinii dhaamami shamarran ta'en. Afarsoof jettanii ijaazaan bu'ina meeshaa hagatanaatiif hagatan qubaan qotadha jiraadha dhugaa rabbi ana isiniin jedha. Maa hagatan maalti fayyaddi maamaatti fayyaddi. Osoo meeshaan aguma quba kiyyaa taate meeshaan isa bareeda agumsanuu gororallee taatu taabillee tolchuu baatu waan gorora bareeda. Siigalee kanaaf jettanii ijaazaa buutee maqaan isin baduun maal isin fayyada haga feetan yoo jaalattan ammaa achi biloo godha lammaffaa ijoolleen riyaadiin keessa jirtan Afarsoo kororoksi jaanikaa tokko bitaa fi halkanii guyyaa hudduu ariqatu wallaa hudduu akka gurraachoo itti argeen beekon subhaanallah maal aboo kamisiin ture nama kamisii shaambootu hin jirre moo maal billa alaykama eebada Afarsoo kolkolee hudduu Sinu battete tigistiiluudha. Ani dhugaa rabbi dubbachuudhaaf dhiifama naa godhaa. Waan fakkattu illee dubbachuun jaaladhoonni kun waan fakkattu dubbiirra nu fide lafumaa kee dubbachaan jiru dubbiirra nu fide. Namni barana meeshaan isaa dubartii haa ta'u dhiira haa ta'u gadi hin bahin warra jannataati. Aalul janna aalul eesh aalul khayr akkamiyyuu jettan. Kitaaba hamta kajeemmoo hadiisaa fi quraana hamta kajee anaa jee geelee sheekonaa sheek araadaa sheeka tiktok ana geelee araadaati jee. Dhaggeeffadha hoolishaa jee. Hindi barakaa jaalalaa akka fuutanii barakaa isinirraa haa fuudhu. Jaalala teenya irraa barakaa fuutan namni nun dhungotu nuti nama dhungonnu akkanumatti teenya wallaalla. Hindi isiniif fide kana hunda lakkaa sheekotiin daawwaa ni gooti numa gooti sheekotiin daawwaa. Gootee dadhabde gaa. Nama taa hin dadhabde waan eessisu dhufa jaanga. Kun walaal. Indi noo daawwaan gidi. Daawwaan ka iyyaaloo kanaa dawaadhaa sheekoti isma'uuni na dhagaa. Daawwaa jechuun daawwaan silaa daawwaa kaanii bareeda ka sheekota. Erga ka sheekota diddan. Daawwaa sheekota erga diddan daawwaa iyyaalootii tanaa wayya. Zamanaa kana hojii tanaa deema. Daawwaa sheekotiin taa agadaraami haraami gattee isin dadhabde. Sheekotii dhaga'uu diddan. Iyyaaloo isinirraa waraabdee kanatti isin baaxilaa jirtuun batagbaar daawwaa hunaa isanaan ingiri tagbaariidhaan isin garsiistee jirti. Daawwaa jechuun afaan qofaa miti. Aqlaaqaan gochaan daawwaan ni godhama lakka. Akkana baaxila gisee baxxalamtan. Wal baaxiluu akkanatti isin baaxilan kun olaal. Amma ilmi namaa gisee wal jaraajjalu sattaratee wal jaraajjala. Sattaratee wallaahi laaziim sattaratee. Sattarri ijaan qofaa mul'ata maashaallah tabarakallah yaa rabbi kanaan waliin nu dhaabi. Sattarratee gitti. Addaan fagaannu nu taasisee garaa keenya walitti addaan nu kute tokko maal inni namni biroo namni fuuta. Wanti sun fuudhame namni maayitii oorootiilee kan abaaboo kan ta'an ni raggatamtan.
Deemtu ibsi shaafii ishii jidduu deemaa buleedha. Raggataa gaarama isaatti isin laallamee. Tokko isa lammaffaadha. Ishiin isinirraa quban qabdu bara. Wallaahi maayitiin isinirraa quban qabdu. Bilaashuma takkaa isirraa hin jettanii akka beeratti duraanuu dhiirti argeedha isin beera akka beeratti jedhan malee ishiin waa takka isinirraa quban qabdu. Fiidiyoo tana laalaa eda isaarra sargirra bulanii jechuudha. Waa takka isinirraa quban qabanii. Shanyii gootaa ilma sikkoof hin mandoo nama jechaa bakka hin qabne. Ijoolleen arsiidhaa muka hudduu isin keenya jechaan hin turtan. Mee ijoollee arsii deemaa muka hudduu kaagamu isin laalla. Ijoolleen arsii hudduu isin saltii dhiiraa argeedha uummata garaa gurguddoo. Isa charraa fi maayikii baga obboleettii dhiyeetaati. Dhugaa rabbiin irra bagumu. Daldalatti jetta sakaleessa obboleessa warree funda gahu jira hirriba hin ka'e. Maali akka warra walloota shirrixiidha hidhadha jettee quuxii ishii waan qabdu ala keessee teessi jedhi obboleessoo. Sanuu gurraatti raacha kannaa fakkaattu. Raacha bishaan keessatti dolloome fakkaattu jawwaraaf balkaa baan hirribaa kayammaan argee. Maal taate haloo dagaa baada saalfachiista maana qaanfachiista. Rabbiin si salphisin obboleessoo jireenya. Maali waan qabdu ala darbite jedhi. Sanuu gurraattii tana maali obboleessoo. Meeshaa samuunan hin dhittu, seeriin hin dhittu, shaamboon hin dhittu meeshaa qulqullina meeshaa hin eegdu irra walaawwaltu halkan ittiin hin hojjettu. Maali akkamitti jirta meeshaan kee maali jira? Maal hojjechaa jira? Maa meeshaa kan rabdu obboleessoo. Wallaahi si haa kan rabu rabbi. Hojii keenyaadhu wallaahi. Gurraattii tan gadi nutti baaste isuma shamarranii bichatu gurraachaan beekna daanni dhiirate isin gurraachaa akkasiiti. Taphanna jeetumas gubbayyaa moohamuu malee hin moohanii maali mushaqqaan isin buute isin kolkolou teessan tana rabbi nama hanqisu bar biitti moohattee galte malee hin moohamtu bar isin moohamuu malee hin mootanii musiibaan isin buute maaliin jaabar bara ajaa'ibaa taate edaniin laale wardaan olee ettanii fi muniiraa ettan san beera hudduu gurguddasanii moohamaniituma galan malee moohuu didanii jechuudha si galee. Habeerree arargee hudduu gurgudda tokko geemii taphanna jeetumas gubbayyaa moohamuu malee hin moo. Maan irraa hima Oromoo. Girgirii dhiisaa Oromoo. Dhugaa rabbi uummanni walloo maqaa walloo lolaa si taadha barna. Uummanni kun si qabuu irra Amaaraaf tikireen si qabuu jechuudha. Si galee. Awweeyta jarri na qabee akkasitti ciibsee na cafa kusan. Malaayikaa azaabatiin mana kiyyaana fuudhee qabrii geessee na cafaqaa jiraan seenalee. Ilma namaatiin seenetti si galee. Akka jarri nama tumutti milishaa Itoophiyaa naman ta'u. Amma gamanaan bakka jarri na cafa keessan taa'ee udaanuu hin danda'an amma. Si galee yoo muka qabadhee dhaabbadhee akka itti innifadhee udaani malee. Dhugaa rabbi Oromoon haala kana ni bilisoo battanii yaaddan nama Oromoo. Rabbi sinaa baasu ijoolleen keenya yoo dandeessu. Hoogganaan Dimti Goriillaa duraaniif hooggansa waraanaa guddaa ta'uun toora miidiyaa hawaasaa TikTok irratti shoora guddaa waraanaan kanneen raawwataa Argeefu arsii dhiisee jechuudha. Nasree aannolee arsii dhiiseeti iluu fuudhe. Asliin arsii dhiiseeti jimmaa fuudhe. Sigalee reediin akkasumatti taarsii hiikeeti ta jimmaa fuudhe. Sigalee maalii fi iccitiin tun shamaran arsii jaalalan beeyne moo shamaran arsii dayyuusa moo maaliin jaaba dhugaa rabbi. Sigalee. Ajandaa dheengaddaaf kalee digirrisaa maakii balleessine jedhee iyyaa oolu arra gadi beetuma meeshaa duutu akka aloo shankooraa yookaan qola muuzii yookaan hantuuta duutee janaa'iza malee awwaalanii takka gadi baaseetuma ajandaa qaxi. Dhugaa rabbi ajandaan dhaabbate. Hai limon prank wi. Ozurri osusi. Abu afarso. Layyin sarka baatee ganda balleessee billa alayka rabbii si uume sodaadhooti. Innaan illaahi wa innaa ilaahi raaji'uun. Amma namni kana arke arsii arrabsa akkam godhanayye. Kun duraanu bukkeen tortonaan harka hamaa kun bar duraanu inni fokkatuun qaanfatu jenni. Ati akkana meeshaa kanaa tana baattee nama arrabsa. Meeshaa wallahi billahi dullooniinu akkana miti. Innaan illaahi wa innaa ilaahi raaji'uun. Kana faadhaayitu harargee arrabsa. Kutaa namaa arrabsa. A'uuzu billahi mina shayxaan rajiim. Abuu wanta fokkotaa madaa si qabdii si jammar. Ati madaa qabda. Hai martoo jalaan butaantii fayyadamaa bar namni. Moo butaantiin bakka jirtan hin jirtu. Innaan illaahi wa innaa ilaahi raaji'uun afarsoon nu maqaan nyaarra. Oromoo shirgodha biraan nagaa wanta bukkee fokkotaa kana biraan. Abuu ati gantee namaa hin tuqin billa alayka gana arsiillee maqaa balleesse. Gana amma namni meeshaan arsii akkana fokkottiiyya. Maal ati waan akkana kana baattee akkam nama arrabsa. Layyiin sarka baattee gantee balleesse billa alayka. Innaan illaahi wa innaa ilaahi raaji'uun. Aboota amma dura gabbaate takka waan akkana fokkotaan agarreen. Hai tana durallee gaduma baate meeshaan dhiiraa jechuudha. Garuu waan akkana layyi akkana fokkottu
Astaghfirullah. Pasta. Fokota. Buuqi. Luuto. Bukke. Ish. Maali bookun? Innaan illaahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Yaa Rabbi umrii isaa dheeressi. Haaliqa koo dheeressi. Umrii isaa akkuma dhaabbina isaa akkuma bareedina isaa umrii isaa xawiil godhe yaa Rabbi hin dandeessaati. Yaa Rabbi umrii isaa dheeressi. Fakkaatu kun laa ilaaha illallah. Dhugaa Rabbi meeshaa nafarsoodhaa meeshaa namas jiruun fakkaatu meeshaa namni waggaa tokko durraa du'e fakkaatu jechuudha. Sun meeshaa meeyitaati malee maaltu akkasii ciisa obboleessa. Dhugaa Rabbi amma meeshaa nafarsoo san shamarran Oromoo dhiisi re'ee nuyi fuunfatti meeshaa nafarsoo xiqqoosa jechuudha. Bar dur abbootii kee jawaa jedhe geettee yoo ati nama salphistee nama xiqqeessaa adda dur ilmaan keessaa si deebiti jedhan ammaan tana wanni ati goote harkumarra si deebiti. Si galee faacee gadi baasaa turanii daabboon isii maal akkasii gadi deegaa meeshaa nafarsoodhaa subhaanallah maal obboleessa meeshaan kiyya san sadiin ga'u. Akkasii nafarsoo goota keenya sirra dalagame malee meeshaa keetii miti shooppiidha. Wallahi meeshaa keetii nafarsoo sittiin qalladaa baga qabamte gaa. Rabbiin gaafa nama qabe nama qaba. Qabaan rabbi jajjabaa warra akka fir'oonaati. Qabaa fir'oonaa qaba. Ay nafarsoo goota keenya gadi beegaa meeshaan jechuun meeshaan nafarsoodhaa.